Guyyaan kabaja ayyaana Riibaanii Adii bara kana akka biyyaa fi naannoo Oromiyaatti marsaa 17ffaaf akka addunyaatti marsaa 31ffaaf kabajamuu irratti argamu. Sadarkaa godina Booranaattis bakka abbootiin gadaa jaarsoliin biyyaa hooggansi sadarkaan jiruuf qaamoleen seeraa argamanitti marii paanaaliitiin kabajameeti jira. Abbootiin gadaa fi hirmaattonni ayyaanichaa yaada kennaniin aadaa fi duudhaan uummata Oromoo dubartiif kabaja olaanaa akka kennu eeruun dhaloonni aadaa fi duudhaa isaa ganamaatti deebi'uu akka qabu dhaamaniiti jiru. Miidhaan dubartoota irra ga'u ka dubartoota irra ga'aa jirtu akkuma godin keennaatti maqum godinni keen qabulleen wal fakkaata waan jedhurraa ka'uu barbaada. Gudeeddaa wal qabatee reebichaa wal qabatee umri malee heerumsiisuu wal qabatee waan garaagaraa jira. Atau malee waan kana nin beeka qaami godinaalleen ta'e waajjirummaan dhimmi dubartiillee godinaalleen gabaasuuf nutti ulfaatee jira. Guutamoo guutuutti aadaa gumigaa yoo labsan sun callaallee yoo kabullu taate safuun guddaan kun nun dhaqqabu jechuudha. Kanaaf aadaan bulu keessatti abbootiin gadaa as jiraachuun nuuf carra guddaa. Aadaa qabaachuun oma jechuun miti. Ammoo aadaan buluu tasaan. Dubartii jechuun waan akka malee dansaati. Dubartii jechuun waan akka malee jabduuti. Isi malee hin dhalan. Isi malee hin dhalchan. Jaba siidha, qaroo siidha, daalle siidha, daafana siidha. Maan jennaani dubraalle siidha. Waan jabduu waan taateef, waan wanni cufisirra eegamteef jireennaaf jiruuni aksun isiillee beette intalifiillee kabajje niitiillee dhiis kabajje waliin jiraachuu qaban. Wanni kunini amma ka gudeeddaa kaayidan kunini akki sadii tammaachuu jirti. Inni tokko nami aadaa leenin bulaa. Shariyaa leenin bula seera leenin bula. Namoo yaa kunini seera lee maka balleessee aadaa lee maka balleessee gadaa lee maka balleessee jidduu tanaan jiraata. Itti gaafatamtuun waajjira dhimma dubartootaaf daa'immanii godina Booranaa aadde Alamituu Qaammee ayyaana kana yeroo kabajnu dubartiin haadha obboleettii fi haadha ta'uu beeknee miidhaa dubartoota irra gahu ittisuuf hundi keenya gahee nurraa eegamu bahachuu qabna jedhaniiti jiru. Warri murtii keezii bantanii laaltanii akka abdiittillee akka daraattillee wanni sanii dhaamu dhugaa dubbachuudhaaf dubartiin isan dhaltee isan guddistee piroofeesara isan tolchitee bulchaa godin tokko isan tolchitee akkum kaasan sun nam hundaa tolchite jecha ka seerallee wal bir qabne garuu haqa argachuu qabdi haqallee haqa dhugaa argachuu qabdi. Bulchaa ittaanaan godina Booranaa obbo Abdusalaam Waariyoo gama isaaniitiin miidhaa dubartoota irra gahu ittisuun hirmaannaa dubartoonni siyaasa diinagdee fi hawaasummaa keessatti qaban cimsuun diinagdeen akka of danda'aniif hojiin ilaalcha jijjiiruu xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabu dubbataniiru. Miidhaa dubartootaatiin wal qabatee waan keessaa ka'aa ture ilaalchota gargaraa kan wal falmisiisaa turanii fi warri gadaalleen gar seeratti walirraa dhiibuun qaamni seeralleen kallattii gargaraatiin qaawa seeraa labsiif qajeelfamaan wantoota sirraa'uu qabaniif aadaa wal qabate wantoota bu'uura rakkoo qaban jedhameetiin wantoota kakkaa'aa turan walitti finnee araarsuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Qaamni kun cuftee walitti akka inni qindaa'ee dhufu inni taasifameef miidhaa kan akkamitti hambisuu dandeenyaan. Tokkoffaa ilaalchii dubartootii ofii isaaniitiif qaban maan ilaalchii nu akka dhiiratti isaaniif qabnu ofiif qabnu kaan akka gadaantummaatti of laalu kaan akka nam dadhabaatti of laalu kaan ammoo akka gootatti akka nama olaantummaa qabuutti of laalaa yoo kadeemu taate rakkoo ta'a jechuudha. So ilaalchirraa kaasee wantooti sirraa'uu qaban akkamis sirraa'uu qabanii